nama amane dhufeerraa gooftaan dhaayika. Jalqaba maal ture dhibeen keessa? Mata dura maasaa waa ilaallachuu dhaqee fayyaan bahee gaafa mana araqee seennu Mana maalii seentan? mana araqee gaafa seennee jennuun jara warra maasaa kana naa laaluu dhaquun gimmaanyi kun na fayyaadha gimmaanyi kun akkumatti na baqaqe. Kanarra an dadhabee tangalee bariisa aduu bultii jaa aalmee bultii jaa buufatan hakimii deemee gaafa hakimii deemuu edana bullaan hin duuta dhiiginni sitti baay'ateera giincii deemii naan jedhanii waraqaa xaafanii naa kennani. Gabaan tokko hin jira dadhabeetan farda kooraan dhaqeerraa dadhabeetan gaarii naa fe'an 12 olonkomii ga'e. Gaafan 12 olonkomii ga'u yaa waaqa waan feete na godhe jedheetan makiinaa argadhe mana hakimii duratti na buuse. Dhufee waan nu jedhu maal fee lama na waraanan. Xinnoo waan natti furu fakkaatee algaa naa kennanii ilmi koo tokko ala bulee raawwatee ani manan bulee algaa naa kennanii fayyite abbaa deemi gali naan jedhan. Ka'een gali yoo nan galuu natti deebi'e. Na eeggata wanni kunii balma duratti na eeggata jedhee taa'e. Waan an qabu wallaalee waan an qabadhu wallaalee homaa addaan na falaxama farda naa fe'ani. Odoon ijaa hin argukkaatti dunuufadhee fardaarra taa'a. Ijoolleen koo naaf harkifti. Akkamitti dunuunfattan? Akkaataan dunuufadhee deema. Waan argitanii? Gomaan argu koorarra taa'a malee. Maaliif egaa? Mataan nageechaa bu'ee kan waan an godhu wallaalee waan an qabadhu wallaalee. Odoon akkaatti qabadhee ijoolleen koo laalu laaftoon kanatti na buute. Akkaattan ofirraa qaba waan jedhu. Argatil. Kana mullu natti fottoqe. Natti fottoqee ijoolleen koo natti kaatteet homaa nan dhiigneesi harki kun nan dhiigneesi akkumatti na keechaa buqqisan. Ka'een dhufee oobaa bicaadha giincii hamboo malees hin dandeenyu abbaa darbi naan jedhan. Ishii jedhee waraqata naa tsaafanii har'a moo boruun darba boru ganama deeme. Asmaan obboleettiin koo giincii kana keessa jirti na fudhattee hamboo bu'u. Ka'een kaarri na fudhadhaa nama rammaran dhiiga koo fudhatanii yoo fudhatanii jedhu dhiigni kee roomaniidha. Oo jedhan kiniinii mataa bichaa naa kennanii deemii gali naan jedhan. Omaa wanni nani bu'aan qabu jedhee taanaan umtuu naasi kan qabu du'a bakka du'an barbaada du'a bichaatu na hiikan jedhe. Gaafa kanarra deebee maaloo maallaa wayyaa jedhanaa jedhee warra hakimii giincii kanatti deebi'e. Amma jennaan maaltii goonaree abbaa akkam goonaree achuma deebii malee naan jedhan. Yoo nan dhufee jedhu waan an qabu wallaala ammas mana hakimii kanatti. Maaloo fuudhii naan deemi. Hakimii kara Mikaalaa san nageechi jedhee tan obboleettiin tiyyatuun fuutee achi nageechite. Taa'uun dadhabe dhaabbachuun dadhabe waan wallaale waan an godhu wallaale kiniinii mataa takka naa kennan achumatti bishaan naa kennanii tan lamatti gadi lakkise. Obboleettiin koo bajaajii keessa na kaawwatte. Akkaataan dunuufadhee deema ammas bajaajii kana keessatti. Anna fidde ani bi'eente kana duraan hin jaaladhu. Amma waan an dhufuu asumatti asa seene oona seenuu achi na seessisan. Oona jedhuun olii gadi milladha mana kana. Maal tanna fidee silaa duraan mana hakimii tan dhaquufan deema. Mana hakimii dhaquufan deema maal tanna fidee jedhee tan mana nan lallaala. Maali laatu gaa? Akkana jedhee lallaala. Ofiin beektanii? Isaan na bira dhaabbatu. Karee har'a moo maaltu na fidee sitti jedhee tan bukkee laalaatiin jedhee tan na bukkee dhaabbatu akkatti qabatanii. Abbaa banaan jedhan oo jedheen. Nalaala inni nalaala bee naan jedhe nalaale. Asmaan kana na qaban. Akkasittiin jedha Waaqayyo. Waan du'aa fuutee mana baatee waan jiraa fuutee galta. Haleluuyaa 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 haleluuyaa. Mee waan jiraan baadhee gala jedhaa. Waaqayyo waan haaraa godha. Akka tasaa gooftaan sii salphachuuf jedhu salphina kee gidduu gala.
Maanni kun? Kun dhukkubneenan godhadhe. Ol kaasaa harkeessa. Beettu wal beettu? Boleetti yoo. Ol kaafadhaa isiniin kadhadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos jedhaa. Har'aa jalqabee qulqulluu maqaa keetti amaneera. Si amanee sin kaadu biyya lafaa kaadeera. Seexana kaadeera. Maqaa koo galmee jireenyaa irratti naa galmeessi. Waan naa galmeessiteef dhaaltu mootummaa kee waan na godhatteef sin galateeffadha. Amma akka biree jennaan fayyumaa lakkiin jedheeni. Asumaan Waaqayyo haa ulfaatu haa galatoomu ergasii dhaabbadheen galee obboleettii koo wajjiniinuu Aslaala fayyaan argadhe. namichi sammuu isaan waan tokko yaaduu hin dandeenye iji isaa arguu hin dandeenye Kiristoosiin gaafa argatu ba'aan irraa lafa bu'eera. Har'as Kiristoosiin barbaachuu kan dhuftan ba'aan isii irraa lafa bu'eera. Maqaa Yesuusiin isiniif haa ta'u. Dhugaa sa'uuf yoo ta'e baay'ee nama gaddisiisa. Maatiin keessa nama akkam? Ergasii immoo haati manaa koo ijoolleen koo sabni koo nuyi kara nama sagal ijoolleen koo kara nama sagaliiti. Hundumtu erga abbaan keenya haati manaa koo erga shaaman kaawwadhu narraa bubbeen fuune erga Yesuus naa qabe ani nan ta'aa jette. Eenyu? Haati manaa koo. Ishi. Muluu isaanii hin galani. Waldeenyi qe'ee tokko hin jira. Ergasii waldaan dhaqan. Kaleecha silaan dhufan mikinaata wayitiif hafanii bokkeenyi sirroobe anuu silaa kaleechan Amananiiru isaanis? muluu isaanii Nama meeqa? kara nama sagaliiti. Harka ol kaasaa. Wanti guddaan sii ta'a ifa kee arganii namoonni baay'een gara gooftaa dhufu. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Isiniif haa ta'u maqaa Yesuusiin. Argitanii abbaan tokko hin fayyee namni sagal gooftaatti. Duraan amantaa kana jaallattanii? Hin jaaladhu. Warra beentee moo? Hin jaaladhu abbo isaaniitis hin naqu. Hin naqu. Hin jaallattan? Hin jaaladhu. Ammoo hooree? Abbaa faadhaadha ta'an. Ol jedhe boquun koo ba'aan narraa buunaan harki waaqa kooti gubbaadhaa diriirraan tatamsa'eera hurriin dukkana hin tamsa'a. Har'a ilaalaa seexanni nama ajjeesa maatii koo. Abbaa isin argitan kun dhugaa baay'ee nama gaddisiisu tu argitanii gaafas. Mee namni gaafas argitan akka tasaa ta'e akka tasaa ta'e namni gaafas argitan argitanii? Mushurraan taane jaarsi haraqee dhiistanii tuqaama. Haraqee ergasii kunkaan haraqee dhiisii farsoodhaan dhunneen. Egaa nama si biraatiin farsoof haraqeen goo addunyaa dhumaa jedhi. Amma kanarratti ilma haadha manaa ilma kiyyaa suni balaa kootiin seente. Balaa keessaniin seente. Balaa keetiin gooftaa fudha. Gammadanii tuqaama. Gammachuu alamiidha. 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 Haraqee wayyamoo. Ergasii baay'ee guddaa hin argine. Ergasuma guddaa baay'ee hin argine. Haraqee wayyamoo gooftaa wayyaree. Gooftaa wayya.